Osoo rakkoon furmaata jalaa baqatee boolla seene, furmaanni boolla itti seene isa barbadeessa. Waan addunyaa fi aakiratti na dhiba jettee ati ofirra sodaattu hunda Rabbi sirraa haa qabu. Jechaa fi gocha jannata si fidu tokko Rabbi si dhibsiisin. Abdallahi ibnu Mas'uudtu jedhe, Addunyaa kana gubbatti rakkoon fedhe, fitnaan fedhe dhufee yoo si haguuge, wanni ati beekuu qabdu, Rabbiin balbala kamuu furtuu itti godhu malee hin uumu. Rakkoo kamuu furmaata itti godhu malee hin fidu. Rakkinni kamuu bal'ina hin dhabu. Wanni ati beekuu qabdu, wanti Rabbiin yeroo tokko tokko fidee rakkoodhaan si haguuguuf akka qalbiin kee qulqullaa'ee hulaa rahmata isaa dhadhahuufi. Hulaa rahmata isaa dhadhooytee qalbii kee keessaa nama biraa ilma namaa ta'e kallattii kamiinuu gaafa qulqulleessite, Rabbiin qalbii kee qulqulluu ta'uu gaafa arge, gaafa san furmaataan ka'ii jiruu nama kanaa seeni qulqulleessiif waan inni barbaadu ta'iif jedhee hayyamaaf. Nama kamittuu qalbii kee hin rarraasin. Jiraadhu wajjiin, daldaladhu wajjiin, tarkaanfadhu wajjiin. Garuu number one tokkoffarratti wanta hundaa olitti kan abdatamu, kan kajeelamu, kan sodaatamu, qoma kee ka guutuu qabu Ar-Rahmaan, Rahmaaniin ta'uu qaba. Rabbiin gaafa Haajar haati Nabiyallaahi Ismaa'iil harmi isii gogee harmuma mucaa waan hoosiftu dhabde, Rabbiin garuu furmaata bishaan Zamzamaa haga guyyaa Qiyaamaatti dhalli namaa dhugu isiidhaaf maddisiise. Nabiyallaahi Yuusuf boollatti darbamee eenyuma dhufee asii na fuudha jedhee gaafa inni cinqame, Rabbiin boolla sanii baasuu qofatti hin gabaabsine. Mootummaa biyya Masrii godhee biyya Masrii guutuu akka inni bulchee seenaa hojjatu taasise. Gaafa rakkoon dhufee hulaa kee rukute, ati immoo hulaa Rahmaan rukuti. Gaafa rakkoon dhufee jiruu kee seeni, cinqaa guddan na jiran jedhiin. Yaa cinqaa, an Rabbii guddaa qaba jedhiin. Gaafa sana Rabbiin waan kamu irratti waamtee wanni hin barbadoofne hin jiru. Ati ka isaa tahi, wanni ati barbaaddu hundi kee taha. Kun kamaa yuriiduhu Allaah, akka Rabbii fedhu yoo taate, akka ati feetu Rabbi sii taha. Wassalaamu Aleykum.